akkam jirtan nageen waaqasiniif ta'u kun televizyinii Christ Army saatii oduurra kan jiru oduwaa biyya keessaaf alaa kan waldaalee amantaa kiristaanaa laallatu qindeessee isin bira akka ga'u ogeessota istuudiyoo waliin anqalamii saaqitii duraan dursee mata duree oduu sin dhageessisa. Guyyaa tokkotti lubbuun haaraan namoonni 273 gooftaatti amananii humni waaqaa oolchaadha fayyinaafis akka hojjetu ibsamee jira. Tokkummaan waldaalee Pheenxeqosxaalota Itoophiyaa onkololeessaa 22 bara 2018 marii biyyoolessaa gaggeessuuf akka ta'e beeksise. Oduu garaa biyya alaan waldaaleen addunyaa warra wangeelaa walgahii addunyaalessasaa biyya kibba Kooriyaa magaalaa Seewul keessatti eegale. Waldaaleen ISIS'n diigamanii turan amma banaa ta'aniiru. Gara oduu babal'inaatti yoo isin geessu yaamicha namoota haaraaf tolfameen kaleessa yookiin onkololeessaa 16 bara 2018 waldaa Christ Armytti namoonni 273 Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu isaanii tolchuun fudhataniiru. Lubbuuwwan haaraa simachuun kan beekamtu manni sagadaa Christ Army kaleessas namoota haaraa 273 simattee jirti. Guyyaa sanitti humni waaqaa oolchaadha ni fayyisas. Humni kun ammoo wangeela keessa waan jiruuf namoota akka fayyaniif wangeela itti himuu qabna kan jedhan raajii iyyuu cufaan yeroo lallaba fixatanitti yaamicha qulqullaa'aa kan namoota haaraaf tolchaniiru. Namootaan hin dhugeeffatin kunniinis affeerraa qulqullittii tana fudhatanii ol ka'anii Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu ifii godhuun fudhataniiru. Waaqaaf saba waaqaa duratti waadaa erga galaniin duuba raajiinis Waaqayyo kadhataniiraniifi achi keessaa namoota hedduun hidhaansa sheexanaa jalaa birmaduu ba'aniiru. Hafuurri hamaan dhiisee isaan sokke. Itti aansuudhaan bifuma wal fakkaatuun namootaan haaraa kana erga geggeesseen booda namni waaqaa raajii iyyuu cufaan saba waaqaa achi jiruuf kadhachuu yeroo eegalanitti hafuuronni hamaan baay'een kan saaxilaman yoo ta'u namoota hedduu keessaa iyyuun gadi ba'anii sheexanni yeroo kamuu jireenya ilma namaa balleessuuf diiguu fi ajjeesuuf deema. Kana garuu yoo humni waaqayyoo gidduu seenu argineerra. Dabalataanis gooftaan sagalee raajii erguun mallattoo adda addaa itti himuunis namoota hedduu jajjabeessee kallattii jireenya isaanii qabsiiseera. Tajaajila biyya alaatii qaban bifa milkii ta'een gargaarsa waaqaatiin xumuranii kan dhufan raajii iyyuu cufaan guyyaa dilbata darbee waldaa Christ Armytti caafama qulqulluu irraa ka'uun humna waaqaa irratti ibsa bal'aa kennanii jiru. Ergaa gara warra Roomaa 1:16 irratti an wangeelaan hin saalfadhu yookiin hin ceeru humni waaqaa warra itti amanuuf ammoo fayyisaadha. Akkuma caafamni qulqulluun jedhu raajii iyyuu cufaanis wangeelaan akka hin saalfanne kan nu godhu humna waaqayyooti jedhani. Bara nami daandii gubbaatti waan barbaade ta'uuf hin saalfannetti wangeela akka jeequmsaa fi saalfiitti ilaaluun kunis waan madaalawaa miti jechuunis qeeqadeessaniiru. Humni fi fayyisuun waaqayyoo warra itti amanan qofaaf waan hojjetuuf warra hin amanin kana dhageessisuuf yaamuun ammoo dirqama. Sababni isaa namootaa fi fayyinatti barbaachisa. Humni waaqayyoo oolchaadha fayyisaadha jechuun lallabaniiru. Tokkummaan waldaalee Pheenxeqosxaalota Itoophiyaa onkololeessaa 22 bara 2018 marii biyyoolessaa geggeessuuf akka ta'e beeksise. Walgahii kanas onkololeessaa 16 bara 2018 pirezidaantii hojii raawwachiisaa fi itti aanaan pirezidaantii waldaa waliin mari'atanii miseensonni waldaa walii galtee fi tokkummaa cimaa akka uumaniif barbaachisummaa isaa ibsaniiru. Waldaan kun hojii wangeelaa fi karoora adda addaa irratti marii bal'aa akka gaggeessu ibsameera. Kanaafis miseensonni waldaa hoggantoonni manneen kiristaanaa fi ministirii garaagaraa irratti akka hirmaatan waamichi dhiyaateera. Walgahii onkololeessa 22 ta'u kanarratti pirezidaantii fi hojii raawwachiisaa kaawunsilii waldichaa Paaster Isheetuu Warqee akkasumas itti aanaa pirezidaantii waldaa fi miseensa boordii kan ta'an pirezidaantii mana sagadaa Christ Army raajii iyyuu cufaan marii sanii hogganu jedhamee eegama. Miseensonni waldaa naannoo fi magaalota hunda argaman
Onkololeessa 22 bara 2018 sa'aatii 2 irraa kaasee bakka waldaan Christ Army argamutti akka argamanii hirmaatan waamamaniiru. Waldaan Phenxeqosxaalota Itoophiyaa walgahii Finfinneetti taasifamuun booda marii fi haasawaa garaagaraa naannolee biyyattii keessatti itti fufuuf karoorfameera jechuun beeksise. Oduu gara biyya alaan waldaaleen addunyaa warra wangeelaa walgahii addunyaalessaa biyya kibba Kooriyaa magaalaa Seoul keessatti eegaleera. Wangeelli namoota hundaaf haga bara 2033tti dhaadannoo jedhuun walgahii kan qopheesse dhaabbanni waldaa addunyaa warra wangeelaa mariisaa kan baranaa sirna kabaja qabeessaan magaalaa Seoulitti eegaluusaa beeksise. Walgahii kana irratti 90 olirraa dhufaniin hirmaatanii hoogganaan World Evangelical Alliance yeroo haasaa bananitti ergaan wangeelaa saba tokko qofaaf miti addunyaa guutuudhaaf waan ta'eef bara 2033 dura wangeelli saboota hundatti akka ga'u ni hojjenna kan jedhan yoo ta'u hirmaattonnis wangeelli sochii furmaata abdii fi gammachuu namaaf uumu ta'uu qaba. Walgahiin kunis itti fufaa jedhan odeeffannoon kan World Evangelical Alliance'ti. Waldaaleen garee shororkeessitoota ISIS'n diigamanii turan banaa ta'aniiru. Magaalaa Mosulii biyya Iraaqii keessatti erga diigamaniin waggaa 10 kan lakkoofsisan waldaaleen seenaa qabeeyyiin kunniin amma irra deebiidhaan galataa fi faarfannaaf banaa ta'aniiru. Isaanis mana kiristaanaa qulqulluu Toomaas jedhamu kan Sooriyaa Kooptik Ortodoksii ta'ee fi mana kiristaanaa Altaayir jedhamu kan Kaaldeen Kaatolik ta'edha. Manni sagadaa lamaan kunniin jaarraa 7ffaa keessatti ijaaramanii yeroo banaman irrattis uummanni naannoo luboon hoogganaan mana sagadaa Sooriyaa Kooptik, Paatriyaarkii mana sagadaa Kaaldiyaan Iraaq, ministeerri aadaa Iraaq, hoogganaan naannoo Nenewee, ambaasaaddari Faransaayii fi bakka bu'oonni UNESCO hirmaataniiru jechuun gabaas Vaatikaan beeksiseera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun nuti har'aaf jennee qabannee isiniif kana fakkaata turtiin waliin gootaniif ulfaadhaa wayyoomaa galatoomaa isiniin jenna. Televezyiiniin Christ Army qophiilee biraatiin isin eegaa ammas turtiin keessaa nu faana ta'u.